ስጋ መጥበስ ሰው ቤት ቁስሌም አልደረቅም ነበር ያኔ እሳት ላይም ነበረ ልቤንም ያመኛል እኔ ልብ በሽታ እንደሆነ አላቅም እሳት ላይ ስውል ወደኩኝ እዛ ከዛ እዛም ሆስፒታል ስገባ በቃ እንደዚህ አይነት ስራ ስለማይሆን ቁጭ በይ ምናምን አሉ እሺ አልኳቸው እሱን ስራም ተኩ ልጅ አራት ወር ሆናት የእናንተን ፕሮግራም አይ ነበር የእናንተ ሰፈር ግን አላውቅም ዝም ብዬ ላጠያይቅ ብዬ ከዛ እየመጣሁ እያለ መንገድ ላይ የሆነች ሴትዮ አግኝታኝ ልጁ አሸማ አርከፉኔ ዳውቀቶታ ፊ ሆዶቶ ትገኛ አካም ነገ ከሰኒ ነገኝ ኮከን ጀላላ ከበጃ በከጅርተን ስናደቀቡ ይካን ዳውቀቶታ ሆዶቶ ትገኛ ቪዲዮ ኡኔ ነማ ጨምሱ ሄዱ ገራ ነማኛ ቶኩ ቀበን ዱፌጅራ እንስ ማልዳ ዳኢማ ጆሉማ ኦፊቲ ዳኢማ አርገቴ ወጅረከት ረኮች ማፊ ሃልሽንኬ ሰደበር ፈት ሃላ ሄዱ ኡኔ ነማ ጨምሱ ከሳዩ ፉል ሚዲያ ዋሳ ኢራ ኢርገጉያ ካለሰቲ ዲማጅራ መቃንሼ ዋንቲያ ጀደምቲ ከንደለት ገርበ ጉራጀቲ ገሩ ጅሬኝ ሺጉቱ ሃለ ገዲሲዛቢ ሃለ ኡኔ ነማ ጨምሱን ጅራቻ ደርቢቴ እንደምንቱሪ ገና አምስ ነማ ኡምሪንሺ ወጋ ቁጣሰዲ ቆፋቲ ገሩ ዳኢመ ቀብዲ ጀቹዳ ዳኢመ ከነማልራ አርገቲ ማልቱሲ ሙደቴ ሃለ ጅሬኛ ዳኢሙማ ከነቲ ካናን እሲ ገይማሊ ጅሬኛው ፊሞ አከሚ ደበርሳ ቱርቴ ማቲ ቀብዲ ከንጀዱ እስሪቲ ጋፊታ ኡመላ አባን አማሪፋቲን ደርባ ቱሬ akkuma beekamutti ilmi namaa jireenya isaa keessatti nan jiraadha jedheetti miti kan dhalatu rabbi fedha ofiitti waan fidu fedha isaa sana booda hiree isaatti jiraata jechuudha akkuma nama kamiitu haadhaaf abbaa qabdi ammas qabdi garuu haadha fi abbaa hin qabne jechuun kan wal bira qabdi sababni warra argite ilmummaan namummaan ittiin dhagaamne warra mata jabeessaa yookaan immoo warra jibbiin san guutame irraa dhalatte maatiin isii baay'ee warra jibbamoodha akkasiin dubbattutti isii qofa osoo hin taane maatiin isii hanga obboleessatitti maraataa akka ta'e dubbatti sababa isaa rakkoo fi hiraara irra gahuurraa cinqamanii akka maraatan dubbatti waantiyaan akkuma nama kamiitu dhalattee maatii keessatti kan jiraataa turte osoo akkasiin jirtu abbaan isii konkolaachisaa akkasuma haati mootu mana taa'aa turte haaluma san keessa osoo jiran ijoollummaa isaaniititti abbaan konkolaataa qalabbate mana hidhaa bu'e namoonni hedduu waan do'anii fi mana hidhaa bu'ee gaafa deebi'u haadhaa fi abbaan gargar ba'anii yeroo gargar ba'an kanatti wal kasasan jechuudha mee wanta akkasii ni godha haala isiin keessa tarte seenaa isiin keessa tarte kana gabaabsee isin dhageechisa afaan amaariffaati sana booda waan isin jette gaafa afaan oromootitti isin hiika rabbiin jireenya akkasii fi maatii akkasii isinirraa haa qabu hundi nama cabsa dhugaa rabbiitti namni kun ijoollummaa ofiitti daa'imummaa ofiitti gaafa waan hanga kanaa ofirratti baadhatteetiin dabarsite onneen nu cabe hundaafiyyuu mee viidiyoo isii kana dhaggeeffadha isiniin jedha sana booda ammootu afaan oromootitti hiine rakkina isiin dabarsite barra jechuudha dhaggeeffadha. እኔም እንዳንቻነት ልጅ አለኝ ምናምን ብሎ መክሮኝ ለአባቴ ደውሎ ትምጣ ወስዳታለሁ ምናምን አለ። ባዶ እግሬ ነው የወጣሁት። ያኔ ብር ለምኜ ቡና የምሸጥበት ቦታ ምናምን ሄጄ ብር ለምኜ ምናምን ሄድኩኝ ወደ ሀገሬ። ማታ ምናምን እዛ ገባ። አባቴ መጣሁ ስለ ጉዳይሽ ነው አለኝ። የት ነው ታዲያ በዚህ ምሽት የምሄደው አንተ አሳድረኝ ስለ ጉዳይሽ ነው አይገባኝም። አንቺ ልጅ አይደለሽም ሁለተኛ እንዳትደውይልኝ አለኝ። ከዛ የሆነ ዝም ብሎ ቤት ገብቼ አንኳኩቼ አሳድሩኝ አልኳቸው። ምን አስበሽ ነው ከሁሉም ቤት ውስጥ አንቺ ቆርጠሽኛን ቤት ምን ታንኳኪውና አሳድሩኝ የምትይዋሉን? ከዛ ስለምናቸው ስለነግራቸው አባቴም በጣም ብሶ ስለሚያውቀው አሳደሩኝ። ጠዋትም ስደውለት ጉዳይሽ ነው አለኝ። ልደታ ቤተ ክርስቲያን ተቀምጬ ሳለቅስ አጋጣሚ ልጁን አየሁት፣ ሹፌሩ። እሱን አገኘሁት። ከዛ በኋላ እሱ ጋር ሄድኩ። ቪዲዮ ሪሲዳ ኤራዳ ሰዓት ኮሆሊ ሴና ንሲ ባይ ኩራች ሴና ኩራች ኡጋቲ ኡኔ ነማ ጨብሱዳ ጅሬኛ ጆሉማ እሼቱ ኦሶ ደደመተን ቱሙሪን ረኮ ድርቀማ ጅሬኛቲ እዶ ቡልቱ አቡራ ከንከይ አማ ዳይማ ቀብዲ ዳይምቲ ሲን ቀብዱኩ ማል ረጠላቲ
halkan takka bakka bultu dhabuu irraa kan ka'e bineensi na nyaatuirra jette namni gowwoomse bakka kadhattee bultetti itti taphatanii daa'ima kana akka dhaltu taasisanii jechuudha. Daa'imas dhaltee jireenya wayii hin argan san durallee bakka bultu qabaattee waan hedduu ta'aa turte. Bakka bultu dhabdee beeta kiristaana keessa bulaa turte. Haadha babbaa osoo qabdu, haadha babbaan ofirraa ari'atanii isii qofaa miti ijoollee hunda obboleessa tokko qabdu. Obboleessi isii yuunivarsiitii Haramayyaa irraa yuunivarsiitii Hawaasaatti jechuu kiyya waggaa shan baratee gaafa eebbifamuuf baatii sadii hafu rakkoo cinqiitirraa rakkoo maatii dhabuutirraa maraatee jetti. Maatiin ofii lubbuudhaan jiran sababa gargar bahaniif qofa sadarkaa kanatti ilmoon isaanii dararamtee kuni maatii osoo hin taane diina gara jabeeyyii yookaan bineeyyii jireenya ofii filatan qofa ta'uu itti nutti mul'ata. Dhugaa rabbiitti ani onneen na cabe intaloon kun yoo argitan baay'ee daa'imaa xiqqoodha. Ganaa umrii ishee waggaa 13. Waggaa 13tti daa'ima argatte daa'imummaa ofiitu osoo hin argin daa'ima akka itti qabatan hin beektu. Garuu haa galatoomuu dhaabbanni hedduu guyyaa isiin dhalattu deessu san akka hospitaalli gargaarallee dubbattii kana qofa osoo hin taane miidiyaan EBS jedhamu kuni yeroo ammaa kanatti gargaarsa cimaa taasisanii fi dhukkubbii onnee akkasuma bakka deemtetti kufuu mudannoolee adda addaa qabdi. Kana kuni maal inni rakkoo dabarsite tokko lama jedhee yoo isin hime jedhan hedduu onnee nama cabsa. Dhugaa rabbii dubbachuudhaaf ila haalli isiin itti dubbatte maal ture gaafa haadha babbarraa ari'atamtu akkasuma. Waan jarri gargar baateef kunillee jireenya biraa keessa hin sunillee jireenya biraa keessa waan seenteef ari'atamte ati intala keenya miti sin beeku andantaa keetti deema haadha kee bira deema abbaa kee bira osoo jedhaman dararamanii jechuudha. Sana booda bakka deemtu tokkollee hin qabaanne hojjetattee buluu hin dandeessu daa'ima adaadaa xiyya bira moo maal deemattee Finfinnee kana fa'aa deemtee bakka bultu dhabdee fa'aa argitee shifeera kadhattee rakkachaa turte achirraa. Mana wayii keessa fa'aa qaxxaramtee dalagaa turte achittis damooza kennuu fidanii rakkoo guddoon bakka rakkoon addunyaa sanarra hin jira jedhame hundi irratti fe'amee gaafa isiin dubbattu miira nama tuqama. Jarana viidiyoo san akka hordoftaniif isin affeera sababni isaa viidiyoo namaa fe'uu waan hin danda'amneef afaaniin isinitti hima. Akkaawuntiinis kaa'amee jira. Intalli tuni maqaan isiitu Oromoodha. Daa'ima isillee waan biraa dhiisii rakkoo kana keessa deemtee kennaa jettee itti baafatte. Dhugaa rabbiitti ani hedduu onnee na cabse. Maqaan isillee mootu maqaa Oromooti. Maqaa hedduu bareedadha. Miira akkamii akka isiidhaaf qabu ani ibsachuu hin danda'u. Ani maalifi akka isin ammaan isinitti mukana osoo hin ta'in wanti isin taate. Waan hedduudha. Waan nama cabsuudha. Wallaahi namni nyaata halkan tokkootiif jedhee jireenya isaa addunyaa guutuu dhaba. Irriba halkan tokkootiif yookaan immootu guyyaa tokko bineensa kana nyaanneef bakka bultuuf jettee jireenya addunyaa kun guutuu sitti dukkanaa. Kana immootu osoo saba qabdu, osoo haadha qabdu, osoo abbaa qabdu, osoo fira qabdu gaafa mudannoon akkana nama mudatu kuni onnee namaatu caba. Hundaafiyyuu viidiyoo isii EBS jala deemtanii hordoftanii namoonni gargaaruu barbaadan akka gargaartaniif isin affeera. Daa'imtutu silaa ofii isiitifuu daa'ima kan namni isii guddisu har'a sadarkaa rakkina irraa kan ka'e daa'ima biraatti taatee daa'ima guddifataa jirti. Gargaaraan adaraa keessan isin jedhaa kadhaamsa Oromummaatti. Inshaallah anillee viidiyoo sana hojjechuuf waan dirqameef waa'een isii. Wannoo ajaa'iba natti ta'ee yookaan akka gargaaramtuuf barbaadani. Sababa kana hundi keessan akka gargaartan kabajaan isin gaafadha. Akkaawuntiin isii EBS jala jira. EBS keessa deemtanii laaltanii miidiyaa Itoophiyaas jechuudha. Sana booda seenaa isii dhageeffattanii gaafa seenaa isii dhageeffattan dhugumaan garaa isin nyaatti. Sana booda jireenyi maal akka ta'e illee bartanii akkasuma rakkinni maal akka ta'e namni ilmi namaa akkamitti karkatee dabarsaa jiruu fi gara jabummaa haadhaa fi abbaa. Keessa iyyuu wanni na dinqe haati si deettee fi abbaan si deette gara jabummaa akkana macarrashaa yeroo isiin deettu sitti himame na fudhadhaa jennaan sin beeynu dantaa keeti barri waan si ajaa'ibuudha. Namni haati irraa deette abbaa irraa deette akkatti garaa jabaata. Dhalli namaa sadarkaa hangana ga'u bineensa walitti ta'ee jira. Mee wanti biraa haati nama deesse
akam tigara jawati binesa sititat biyatin tenya guya adin ilmo finya chue galte chu binesa ilminama binesa te bulaje jirenya umfa ofi filatu dafjecha jirenya ilmo ofi di wontota du isa jirenya chu kuni wan takka biya adunya ngaratta amin bainer oromon du garabetti heddu garaje bummadan be kamajir ta qawlitti muwata ilmo ofi jibba jira ilminama abba ofi jibba ilminama hado ofi jibba jira sadarka karakeza jira undaviyu warra baratta jedena abdadda ulfa ta galatoma video brati wolitte jabbina nega.